Osoo Nabi Yuunus nama zikrii godhu, nama tasbiiha godhu, nama Rabbii bulu tahuu baatee, booha'aa dhiirsa duraan manaa biraa gabbaatetti ol deebite. Osoo isaan nyaatanuu faxaraqa almiskiinul baaba. Miskiinni balbala dhadhaye. Yaayyuu sodaadhee ifirrattuu waa sodaadhee jira akkaataa kiyya kana naan galle jedhe. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khayrii dalaguun hamtuu keessa kufuu miidhamarraa nama eeydii sagantaa jedhu. Khayrii dalaguun hamturraa nama eeydi, hamturraa si tiksiti. Fuulduraa fi hamtuu amma kee jirtullee si tiksiti jechuu sagantaa jedhu. Insha Allahu qabadhee dhiyaadhee jira. Warra irraa fayyadamu nu cufaayyuu Rabbi nu haa taasisu. وهذا الموضوع mata dureen kun huwa min hadiisi rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Mata dureen kun hadiisuma ergaa Rabbii, jechuma ergaa Rabbiiti insha Allah. وهذا إن شاء الله مما نستفيد منه. Khayrii dalaguun hamtuurraa nama tiksiti. كما قال تعالى حاكيا عن نبيه يونس عليه الصلاة والسلام. Akkuma Rabbiin ol aanee Nabi Yuunus irraa nu odeessee حينما خالف أمره أمر الله سبحانه وتعالى. Nabi Yuunus Rabbiin keenna ergaa ganda wayiitti isa erge. Ganda Rabbiin itti erge san keessatti ganda sanitti aaree dallanee keessaa bahe. فركب البحر bahara yaabbatee bahara keessatti gaa dooniin guutamtee carraa gartee bahara keessatti darbamuudhaa ta'e jechuudha. فالتقمه الحوت. Duuba bahara keessatti qurxummiin liqimsite. فلما نجاه الله سبحانه وتعالى Rabbiin keenya nagaya isa baasee oduu isaa san nuti hime. فقال تعالى Rabbiin maal jedhe? فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Osoo Nabi Yuunus nama zikrii godhu, nama tasbiiha godhu, nama Rabbii bulu tahuu baate للبث في بطنه garaa qurxummii san keessa tura. Kanaaf adaa inni achii bahuun qurxummii keessaa ظلمات بعضها فوق بعض dukkana gartee gaa baharaa dukkana garaa qurxummii dukkana halkanii keessaa Rabbi isa baasuuni بسبب خيره التي عملها قبل ذلك. Sababaa inni khayrii achi dura dalageef ammallee sababaa inni dhikrii Rabbii gizee sunitti Rabbi malee waan dhibii hin qaabatiniif. Kanaaf khayrii dalagate, khayrii dubbatee Rabbi isa tikse jechuudha. Kanaaf nu martinuu insha Allahu ta'ala khayrii dalaguun hamturraa nu tiksiti, khayritti jabaatuu qabna. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي لن حينما أوحى الله إليه وأتاه جبريل gizee Rabbiin keenna وحي isa godhee Jibriil awwalaa itti dhufe marsaa lammaffaa gizee Jibriil itti deebi'e فعاد إلى خديجة gara Khadiijaa gad deebi'ee خائفا فزعا nahee rifatee gara haadha manaa isaa ta Khadiijaa jedhamtuutti gad deebi'e. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم ثم فقال لخديجة خديجة maal jedhe Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم؟ فقد والله لقد خشيت يا خديجة yaayyuu rifadhe, yaayyuu nahe, waan na dhufu kana Jibriili itti dhufu kana yeroo jalqabaa waan ta'eef jecha irraa rifatee yaayyuu sodaadhee ifirrattuu waa sodaadhee jira, akkaataa kiyya kana naan galle jedhe Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم. Kanaaf Khadiijan فقالت له Khadiijan obsisiiftee كلا والله dubbiin akkasii miti, akkatii itti sanii miti, wanni ati sodaattu hin jirtu. إنك لتصل الرحم atini nama rahima maxxanfatu وتحمل الكل nama dadhabaa baattee deemtanii وتكسب المعدوم nama waan qabne kennitee fi akka inni kassabu akka inni waa godhatu goota. Wa tu'iinu alaa nawaa'ibil haqq wa tuqri dayfa wa tu'iinu alaa nawaa'ibil haqq. Nama keessummaa kabaju, nama ammallee nama rakkatee balaa kee bu'ee, rakkoo adda addaa kee bu'e, waan hamtuu san keessa akka inni bahu tiksu waan taateef, atin Rabbi sin diqqeessu hin sodaatin jetteeni abdachiiftee jechuudha. Kanaaf khayrii waan dur dalaydeef, ati nama rahimummaa maxxansu, nama keessummaa kabaju, nama khayrii dalagu, nama dadhabaa baatu waan taateef, Rabbi sin diqqeessu jetteeniti abdachiiftee jechuudha. Kanaaf khayrii dalaguun taqii masaari'a suu'i. Kufnana hamtuu, hamtuu keessa kufuu, balaa keessa kufuu, rakkoo keessa kufuu irraa nama tiksa jechuudha. وعلى هذا موضوع كان الرد فلنتذكر القصة التي ذكره الشيخ محمود المصري. شيخ محمود المصري نما jedhamu tokkotu bakka tanatti qissaa wayii nu dubbate insha Allah. وهي qissaan sun namicha tokkotu haadha manaa qabaa, qananii qabanii, khayrii guddaa keessatti qananiidhaan jiraatan. Eegasii duuba فجاء فكانوا يأكلون الدجاجة المشوية, lukkuu bilcheessanii waddanii tolfatanii nyaatan. Osoo isaan nyaatanuu فطرق المسكين الباب, miskiinni balbala dhadhaye. Balbala dhadhaye jennaan فخرج الرجل, namichi bahee, فطرده وزجره, miskiinticha loleeni, deem, maal waa kadhatta jedheeni ari'e. Rabbiin kennare Quraana isaa keessatti وأما السائل فلا تنهر, nama kadhataa rakkate waa hin dhoowwatinaa, hin xixinaa, waan qabdan kennaaf, yoo ammoo hin qabne kalaama khayrii, kalaama rahmataatiin deebisa jechati jira. Kanaaf namichi kun miskiina kana hin ari'ee jennaan فساءت عيشه, ni'maan dur Rabbi itti oole taan hammaattee, فافتقر, hiyyoomee, وطلق زوجته, niitii isaa taan gadhiise. Gadhiise jennaan فنكحت زوجا غيره, dhiirsa dhibiitti heerumte. Niitiin tun dhiirsa dhibiitti heerumte jennaan kanallee dhiirsa waa qabu, ka gartee waa qabu, ka beessee qabuu fi ka jireenya dansaa qabu itti heerumte. Eegasii duuba فكان يوما, guyyaan tokko argamee, guyyaa tokko isaanillee jaarsuma kana waliin, ammallee dhiirsuma lammaffaa kana waliin فكانوا يشوون الدجاجة, lukkuu waddanii isaanii nyaatu jiru. Nami wayiin balbala dhaye. Balbala dhaye jennaan فخرجت إليها الزوجة, niitiin itti gabbaatee, فرأت, itti gabbaatee, dhiirsii ادفعي إليه هذه الدجاجة المشوية, dajaaja lukkuu nu nyaatu jiru tana kenniif jedheeni itti gabbaatee kenniteef. Kenninaanifi فإذا هي زوجها الأول, yoo isiin laaltu dhiirsa awwalaatedha. فبكت ورجعت إلى زوجها, booha'aa dhiirsa duraan manaa biraa gabbaatetti ol deebite. Ol deebinaan فقال لها ماذا ما يبكيك, maaltu si boochisa, waan ati boottuuf maal jedheen. فقالت هو زوجي الأول, inni dhiirsa kiyya ka awwalaa kunoo kadhaa dhufee, فتذكرت قصة التي فعلها مع المسكين، مع الفقير, waan inni as dura miskiina kaan mana dhufee miskiina kaan ifirraa ari'e kaan qaabadhe, Rabbi jazaasan tana kafaleef, galata san tana deebi'ee fi inni amma bakka miskiina kaanii dhaabatee amma deebi'ee kadhataa qaabadhee kana boohe. مما تعجبين؟ فقال الزوج مما تعجبين, maalirraa ajaa'ib dare, wannati irraa ajaa'ibdu maal, wannati irraa ajaa'ibuu malte? فأنا المسكين الأول, ani miskiina jalqabaa inni waa dhoowwate suni, inni ammoo zawjii kee kan walaati, an miskiina jalqabaati inni waa dhoowwate san jedhe. Kanaaf bakka tanatti ulamaan islaamaa wanni dubbatan qissaa tanarraa, osoo inni gizee jalqabaatiif miskiina san kabajee, luxfiidhaan yoo waa qabaate kenneef, yoo hin qabaatin illee kabajee waa kenneefi, فلربما رحمه الله, Rabbiin keenya silaa isa kabajee isallee ulfeessee diqqeena kanarraa isa tiksuu danda'a jedhan. Kanaaf كما قال أهل العلم كما تدين تدان، الجزاء من جنس العمل, akka gartee ati dalagde Rabbi jazaa sii deebi'e waan jedhaniif, kanaaf. Insha Allah khayrii dalaguun hamtuurraa nama tiksiti, hamtuu dalaguu namatti dalaguu, makhluuqa dhibii, makhluuqa gartee Rabbiin uume kanatti hamtuu dalaguu irraa if tiksuu qabna insha Allahu ta'ala. Warra gartee gaa itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. وبهذا أكتفي، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.